weerarri abisiiniyaa kan gaafasanii achi asis ta'u dhufaa dabraan isaanii wanni isaan hojjetan yakkarraa maayyiiti saalfachuudha qaban sulula qaanyiiti lolli isaan ibsu dugugaa shanyiiti. Amantii qofaamii aadaas booreessanii seenaa qofaamii eenyummaas dho'isanii fixuu dadhabaniis hunda balleessanii gumaayee jechuu dhageessanii makkannii saraayyaa guddaa sanjiisanii. Raayyaa fi asaboo wayyab Tigreessanii muraasa wallootis ni amaareessanii hambaa habalee cittee yaafu naannu yaaboo seenaa warra raayyaa eenyummaa asaboo booranaa fi marsaa waa'ee warra baabboo gubbaa laaftuu dhaqaa iyyaafadhaa qobboo. Seenaan waldayaatis kan warra himanuu godaannisaa jira ifi ma'inninuu waa'ee dirree boruu odeeffadhaa dasee kan warra qaalluutis gaafadhaa kamisee. Maqdalaa taraaraa cufat barakkate yeseetu naannaa uqqin wandaandi sa'u moote nuun jetti dabtaraan seenaa faalleessite suuraa refkatoo duros shugguxii qabsiifte akkasii miti immoo dubbiin dabaafte jajjabii warqituuti jantantoo duros ajjeefte. Isaan dho'isaniis faranjiin katabteeti jirti duuba Toodiroos immoo warqituu dhaliirti. Lolli matammaatis lola akka tokkooti Hayyoohaannis gorra'ee darbuus qofaa miti dhageessan hin beeku ayibii Tigree takka yaa mooraa beetuu warkaa yeslaam beetuu makkaa dhaadannoon Yohaannis gaafa walodhaanu addunyaa hongoo inni akhiraas hin dhabnu nushaadaa qabannee maataba ni dhannu warra je'eetuu islaamonni walloo sokkaa hiriiranii kumaantamaan biyya Suudaan baqarra turanii hijaasaniif jecha warra mahdistootaa wajjin hiriiranii amduroman geessan Yohaannis mataasaa irraa muranii. Qarooma hangafaa kan shanan gibee maaliyyaa kan dhaqee harkaadhaan taajjabe dhageettii qofaanu meeqa ajaa'ibe. Seenaan warra Jimmaa kan Jimmaa Abbaa Jifaar haantu haan daranii kan iluu abbaa bo'a. Baala buzuu faras baala buzuu baree cumman gabtoo qarra yegojjaam gabaree jetti walaloon isaanii tan afaan amaaraa afaan oromoottiin isiniif jijjiira qotee bulaan gojjaam saawwan hedduu qaba gaangee fi faradoos gaangeessoo geejjiba wallaggaa waraanuuf zarraaf jechaa dhufe hin deebini ammoo cumman seenii hafe. Anaam isaanii kan walaleesse andhaamsumasiitiin isiniif seeneesse gootummaan oromoo kana fakkaata gaa. Gama maccaatiinis kan warra wallaggaa. Qawween beeku gujiin eeboo malee waraanni minilik qawweenitti duule laalee waa dim jedhaa gujiin dib jedhaa je'efirraa gujiin waan wallaalee ni usefirraa akka malee na'ee akka maata'uree baasaa itti bahe. Duulli minilik kan diida booranaa baayoolojikaal qaban mi'oota waraanaa. Ajjeesanii fixuu dadhabnaan qawweedhaan faalaniit gatan nama maariteedhaan beeyladaa sooqeedhaan. Kan mooyyaalee gadii kolonii faranjii kan ingilizootaa jalatti kufe achumaan keeniyaa baanan ta'e hafe. Achitti si nafneef gargar babaasanii waliin a'us seenan wal wallaalchisanii qaama qofaa miti sammuus gabroomsanii. Oromoo miti nuti ormaadhaa ja'a gariin saba keessaa kuta bahee lakkii nuti gabraa ja'a kunis maqaa isaa see'ee gosa galee garreenis somaalee ta'ee bakkatti bade san warra isaanii see'ee. Afaan tokko qaban hundinuu waliin afaanuma oromootiin waliifis galanii afaanuma oromootiin walittis duulanii. Dhilliyyanii waliin a'u tanaa tokko kaanii wajjin divide and rule jettiin faranjiin. Akkasumaanuu jarri sun mirga waliigalaa hundallee yoo dhaban gam tokkoon ammoo dandamata qaban sirna gadaatii fi waaqeffannaa isaanii gadi hin dhiifne ammaas harkaa qaban. Seenaan Arsiidhaatis kan sikkoo fi mandoo diida'aa dhaqaati gaafadhaa manguddoo. Hin beeku minilik takkaa dhiira argee gabbarsiisi je'een eessuma saadaa argee dinniinaa wajjin gama Arsii ergee. Leenjisoo diigaatis nama hin goomne ture ergamtuu daargiidhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qirillaadhaan maree. Nan maarin yoon ansi maare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaariit kitat saraawit je'e minilikiis nagaariit hatume mala dhooytu isaa xaayituu fi simee.
yaabada minilikke yaa jaarsa taayitu gabbar jettee kanatti dhayitooytu gurri abbaa duuba immiyye je'anii waan siyaamaniifu ati hin beektu taatullee dhiirti xaayituudha jechuu isaaniiti bar tan malasii dhooytu je'eeti je'an itti himee dhugaa leencaati deeyse leenji sulmi diigaa hordaan buqqa'ee lolli mandihullee minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee qawwee dhabaniis eeboo isaanii malee dafeen cabne arsiin ganna saddeen lolee lola hadhaawaa gaafattii azullee harka muraadhaa fi harma muraa'an olee leenji son injifanne minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee minilik dhuunfatuus arsii weeraree nama hin goomne ture leenji soo diigaatis seenaa dhageeddare seenaa fafaa nagayaan gabbaruu san gonkumaa jijjiire. Gama arsiidhaatiin itu weeraruudhaaf dargen yaalee ture nima hin caasan ammoo muceedhaa fi yaayyee aliisire. Walda gabreen dhufnaan harrayyuu cabsee karaa awaash arbaa dura dhaabbate ammaas bordoddi irratti itti saaroobaa. Dura dhaabbatuus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. Fuguug jaamtii harargeentuun durii malkaa odaa bultuun caffeeraa baadoori weerarrisiitis fuula lama qabaa kan nafxanyootaatii fi san duraas araba turkoo ijibshaan kiyyoo ra'uuf baashaa arab tuuttoo warra xarmuushaa. Dinnee didaa jee ballaa buubaa araban gabbarru nuti walaba. Itti aanaan isaatis galmoo hormoosoo qoocar bu'e lolaaf karaa ona jaarsoo. Mala dhooyituun isaanii guddaan caammaanuuri abbaa dhaddachaa hayyuu raabaadoori hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan eega fannisuudhaaf haada mormakkaayan daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabnee karaa galaatu kanaa. Jeejan caammaanuur daddabaan karaa gamaa tokkootaa fi misraa warra halaalaati dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekaga oppidi'oo isaanii warra jugolaati. Tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan minilik walakkaa argee akkas je'een je'an Amiir Abdullaahiif waraqaa ergee. Dhageessiifin himaa Abdullaahi mootii ani hin amanu wadaayi galmooti mootii mootoowwanii ta'uu kiyya barii oppidi'oo kiyya taataa nagayaan gabbarii. Salaamatu caanaa maal amriin kun immoo ji'a dartichi xalayaa dabarsee gara wadaayi galmoo. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa ji'e wadaayi galmoo adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa. Sassaabbadhu je'een atis bahar waaree arra guyyaan keeti diinni nu weerare. Lolli calanqoo lalo boodaati caphamaayyii kan sirna gadaati. Gaafattii calanqoo qawwee kuusaan see aara qawwee sanii hurree roobaan see wayyaa afran qalloo wajjiin gallaas see walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideeysan wallee fakkeeysanii hoggaa waldammeeysan. Caliin calanqoo guyyaa badiin qabne akkas jennaan nutis arra dhaabbanne. Gaafattii calanqoo samaaltu maal tahee dubbiin sun raajiidha lakki raajii miti qawwee eeboo moohee teeknoolojiidha. Eebbifamtuu lafaa jalqaba uumamaa bu'uura seenaa qubsuma ganama handhuura biyyaa yaa'una tuulamaa. Shaggar baanan ammoo magaalaan Finfinnee yoo magaalummaadhaa takkasitti nafne hamba harraa ka'ee gama lixaa dabru kan kibbarraa dhufee kaaba qaxxaamuru kan hundaatuu daandiin suma keessa dabraa kan booleedhaan bahuus keessaa barara akkuma biyyaattu hin jiru karaan kee malee kabiraa. Oomisha biyyaatis si simatee hiraa tapha siyaasaatis siituma zawwira gamtaan Afrikaatis suma keessa jira kanneen hundaa wajjin maqaan kee guddaadha ala malee ammoo keessatti badaadha oromoodhaaf ammaas daranuu fiddaadha. Magaalaa Finfinnee yaa Addis Ababaa naaf deebiftaa laata gaafii takkaan qaba lakkoofsi ummataa kee miliyoona hedduu meeqamee oromoon atif keessaa qabdu. Hangi jiru sunis jiruunsaa dararaa. Horachuun danda'u harka duwwaa jira tana laalkunu fafti tiitan duraa. Niin bal'adha jettee Oromoo buqqiftee halaala geessita Oromoo qofaa mibar Oromummaadhaas waliin fageessita. Hoggaa buqqiftuus beenyaa tokko malee gooshaarrashii baafta kan mirga gaafates akka gootumoojii murteet dhabamsiifta. Yaa bada Finfinnee yaa Addis Ababaa magaalaan akka keetii kan addunyaa gubbaa guddinni isaanii oloo kan kee ammoo labbaa maastar pilaaniin kee haroora dabaa baallamni kee sobaa waadaan kee kijibaa dhugaa dubbachuudhaaf haftee dhaphaa jennee obsine kajaba.
Ammata tu garu obsas nifitate oromo if jibbe makaji jirate ega disababa tate rajal kabe totembe tutaka umamake hanganamatu dabe. Kanaf oromon iyeda barse walitihime harkakata amure bahe bakataka master plan murme. Murmus oromon nagayuman bahe likkisingal china aji abbaiz aye khansodal musehe esab bekhare dabis namakun wan oromon tahe. Geta choraddatis dubbatani sani nama mitije jinni oromoni jinni nuisa shaitan nibanani. Garayyu oromon nagayuman bahe debisa jarati. Kharrasasate, kuman tamangatus agazim bobbahe, ittifu fi oromon waggatu kubutu hiriran dabni, ummata biratis khanisa khaysa tigrelli ribni. Tanatana jiddu barnis marmari, birram barihe muknidarari, warra barana khambare gari, jeccha oromon milyonan bahe, waggalatun fachuf horarra walgaye, oso waq ifatu ummata danusan, bukhasat tibanan lafarra rasasan, gubbais tayyaran summi tropsan. Make I ragale, make a bayafi. Make antamidu, make a kamanafi. Hatafi a ban, make a tungawe. Diamond jewel it is, make a yatamawe. Humambal lesne dutites and lima. Lagati damiti, wine arkenima. Ayan irrecha, hambaradabre, guyabadin kabne, yumi ramfanare. Hindi ramfanue adunyan lagese, lagu kofami, senanis barisi. La fawak efana agazi gaysani. Make a jesani, make a fafesani, shanda fohora, igam balesani, kilinsas barudan, diles chinch esani, we young tigrai, wa if kanesani, jen senan, dugashanita warasani, salirradibian, farakaisani. Ayan recha, hambradabre, guyabadin kabne, yomiran fanare, guyakofamiti, waregam totas, hanguyasani, lubu lagun kabne, Ali dabarsani, sena badin kabne, igam barresani, hindagat oromon, gotum madafi, galata isani. Down down wayani, jet arras adan nonisani, samute nyakesa, nufagesu, rabbi ruisani, jennatasa kesa, nufahen, nutis sabri, wanukabanesa. Duti walilama garin ibloitura, tanan obsinue, porruat loitura. Duti wan enafne dura tujirti, ajechatatus, laminisabarti, tanan sabbaruamo, alotaf deberti. Sabasafuk abu finchelus mormisa naganga geisa. If in a man tuku tukan ammo ifirana fu oromon jileisa. Tutukani kasan jek ani hodasa ayyan irreisa. Finchel nagayatis guyasani as ged darebifasa. Barbadeisu sene kabinyo iyani kan oromia geisa. Aktivistoon arabaj an huggao deifanne. Walumagalabtu wannu tigone wan brati miti soda injifanne. Nutammo oromon inuba sabafni, sodat ofamiti dua injifanni, tanaf kabinyo iyani bilion heddu akkawan kaleba degone, guddina dina gay parsanti kurato ko isan odeysanis, godan disanyara sani kofatahi akkafu gone, dina gay kofami chasa basasa andela amnisti sanis andela zero gone, jabat na oromo, yo jabat ninjirtu, wane nutin gone.